Ashamaa akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kun qophii keenya keessummaa dilbataati. Qophii keenya keessummaa dilbataa irraatiin gara godina Shawaa Kaabaa aanaa warra Jaarsoo magaalaa Gwaatsiyoon deemneetiin jirra. Magaalaa kana keessatti sigaa mana haadha keenya Aadde Ribqaatti gorreetiin jirra. Sababni nuti as gorreefis egaa jireenyi kiristaanummaa Aadde Ribqaa maal akka fakkaatu ilaallee nutis jireenyaan akka isaan fakkaannuufi akka isaan hordofneetiniin hundi keenyi kan nurraa eegamu akka baanuufidha. Egaa hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turtanii haala jireenya kiristaanummaa Aadde Ribqaa irraatii barumsa akka argattan isin affeerra nu waliin turaa isiniin jenna. Aadde Ribqaa waamicha nu gootanii daawwattoota keenyaaf muuxannoo jireenya keessanii muuxannoo hojii keessanii akka daawwattoonni irratti hirmaatan akka daawwataniif waan eeyyamamoo taataniif isin galatoomfanna. Mee egaa garana yeroo dhufnu maqaan keessan Aadde Ribqaa jedhamu dhageenyeetiniin turre. As geenyeetiniin immoo yeroo namoota gaafannu namoonni maqaa biraatiin si waamu. Iteetuu kan jedhan jiru, iteetee kan jedhan jiru. Mee achirraa kaanuu maaliif akkas jedhanii si waamu? Yaa'u Ribqaa jechuun kun xinnoo isaan dhiba. Kanaafuu iteetuu saniin baay'ee isaanitti tola kanaaf jedhani. Kanuma maquma ittiin onnoo jechuufi kaanis immoo dhiyeenyani. Akka dhiyeenya keenyatitti akkanatti dhiyaatanitti tiyyeessan jedhan kanatti. Meeqa gara duubaatti adeeminuuti haala dhalootaaf guddina keessanii haa kaasnume. Maqaan keessan guutuun eenyudha? Ribqaa eenyu jedhamtu akkamii eessatti dhalatanii? Eessatti dhalattanii akkamiin guddattani? Ribqaa Moges Taaffasadha. Aanan dhaladhee Gwaatsiyoon katamaa Gwaatsiyoon Dabri Maaramii bira. Abbaan akaakayyuun kiyya Alaqaa Haruyi Gammee tabaalanii. Haadhi tiyyaa ammoo Isaalii Tuuruu abbaan kiyya Moges Taaffasa jedhama. Gwaatsiyoonumatti dhaladhee tan asumatti guddadhee asumatti amma kifilii jaatitti baradhee achumaan garatti daarii dhaqee ijoollee 4 dhalee ijoollee arfan san qabadhee tanan yaa'u gaxarii keessan jirayyuu ijoolleen tiyya barachuu qabdi anan jedhu gaxarii san keessaa ba'ee ijoollee tiyya asti barsiisee hunduarra galanni isaa ga'u hojjaarra naa oolaniiru jireenya akkana jiru. Mee Haruyi Gammee jettanii fakkaata. Tarii gara aanaa Ejeree ganda siree yeroo deemu. Obbolaa isaan. Obbolaa eenyuuti? Alaqaa Xibabuu Gammee. Alaqaa Haruyi. Haadha tokko abbaan haadhi Alaqaa Haruyi fi abbaan Alaqaa Xibabuu obbolaa Kodee Dhayyu. Haadhi Alaqaa Xibabuu harmarraa daa'imummaadhaan irraa du'anii immoo Walatta Tsiyoon Gammee adaadadha garuu Alaqaa Haruyi fi Alaqaa Xibabuu wal maddii hoosisanii guddisanii obbolaa isaan. Isaan sanyiidhumaan maanguddoota jecha. Akka abbaa haadha tiyyaatti Alaqaa Haruyi. Alaqaa Xibabuun garuu obboleessa isaaniiti. Mee ijoollummaa keessanitti barumsa mana amantaa mana kiristaanaa barattaniitu jechuu dhagaheera. Hamma qinee geessaniittu? Daawitii hosadii deddeebi'eetan hosadii kallaseetan baradheera. Kan biraa maal barattan? Anan biraa Wuddaasee Maaramii irra hoggaan jiru gara daarii na gorsiisaniiti daarii biran dhaqee. Wuddaasee Maariyaam muluu Gi'iziidha nama tsalootillee Gi'iziidha malee Amaarinyaan natti hin tolu baay'ee. Mee egaa gara kanatti kan nu fide keessaa tokko yeroo mana kiristaanaa Maaramii Gwaatsiyoon dhufnetti wanta agarre tokkodha namoota haasofsiisneetiin hin jirra. Mee haasawaa namoonni taasisan ilaalleetiin haa deebinu daawwattoota keenya. Dhimma as nu fide faana wal qabsiiseetiniin namoota bakka garaagaraa jiran haasofsiisnee jirra. Mee walumaan ilaallee haa deebinu.
keessan natti himaa maqaan keessan eenyu jedhama? Araguudha. Eessaa dhuftan iddoo kanatti jechuun iddoo kana eessarraatii dhuftan jalqaba? Nama gaafadhee tanaan bakka seenu dhabnaan. Eessa jirtaniyyuu duraan eessa turtaniyyuu? Badhaadha. Eshi. Achin taa'ayyuu ilmoon qabu obboleessan qabu obboleettiin qabu firan qabu ijji na badde bakka seenu dhabnaan achi dhaqinaan jedhe namni. Badhaadha eenyutu gara sin fide gara Gwaatsiyoon kana iddoo kanatti eenyutu sin fide badhaadharraa? Hoggansan dambiidhaan hin banne ijji tiyya amma carrifamte innas makiinadhaan dhufe. Makiinadhaan dhuftan? Eessa qubattan akkuma dhuftaniini eessa qubattaniyyuu? Hin qubanne ishuma biran dhaqe. Yoomi kun amma gizeensaa gizee kami amma? Akka waggaa ja'a hin darba. Waggaa ja'a hin darba jechuudha. Kanaaf dhuftanii iteetuun eenyu shayin jechuun akkamitti argattan akkamitti beektan isheen? Nama natti hime. Namaan dhufe. Maal siniin jedhan yeroo dhuftanii gaafattanii? Maal siniin jedhan waa'ee iteetuu mee natti himaa? Hiyyeessa. Mana ijaarratee teechisteerti. Achi dhaqee. Achi hodhattee ishiin didduudha akka dhadhunaan jedhan. Akkuma dhuftan sanitti argattaniire akkuma siniin jedhamee dhaqxan sanitti argattanii? Akkasumatti immoo ishee argadhe. Maal sinii goote mee waan sinii goote tokko tokko natti himaame? Caammaa nuu bitti. Uffata nuu bitti. Wanna rakkanne wantumaa nuu goote. Wanni ishiitti mannee badaraa keenya immoo nu gaafate. Kanaafuu egaa dhuftanii teetu bira dhuftaniiti waan dhabdan rakkattanii hin beektanii? Hin beeku. Eebbisaame iteetu eebbisaan hime? Iteetu nuu jisu Waaqayyo. Nu haa jiraattu. Fayyaa nu haa taatu. Waan hiyyeessa kana hunduma qabatteetun waan fayyaa ishii nu haa godhu. Ishii biratti misassoo nu haa taatu. Fayyaa nu haa taatu fakkaan. Shumburee kabbada. Iddoo kana dhuftanii jirtu iddoo harka qalleeyyiin itti gargaaraman kanatti argamtanii jirtu akkamitti gara kana dhuftan yookaan immoo eessarraatti dhuftamee jalqaba? Ani garuu dhalanni kiyya sasuma aska gara badhaadhaa gidi Gabreelii badhaadhaatti gadi waggaa 17 waggaan ta'u gara Addis Ababaatti deeme bira achan taa'ayyuu ani gara waggaa 20 ta'a nan Addis Ababaa ture. Waggaa nama kana achi taa'u ammana kana achi taa'u haadha tiyya waggaan deemu nagaan addaan deemne ijji ishee fayyaadha hojjettee nyaattiyyuu. Amma ani asirratti wanni kun na ba'e haxiin asirratti na ba'e taniitii kana baasifachuudhaan mana hakiimii dhaqee achuma Addis Ababaa. Biyya keetiin asaa waraqatii fuutu malee maal jenneessi akkamnaa naan jedhan. Waggaa 20 dhufe biyya kana achuman taa'ayyuu biyya kana dhufu. Waan dhufu ishiin ijaabaddee as beeta kiristaanatti gataniiru namni ishii qabatu dhabame. Ishiin immoo isaas sassaabdee achi isaas sassaabdee. Eenyu isheen? Teetun achi isaas sassaabdee mana kana ijaartee asitti isaan galchite. Maal gootiif mee yeroo sana waggaa sitaamamtu mana ijaartee? Hin qallabdi wanna qabdu hundumaa hin kennitiif. Daaras an qabdu daarasaan baasti wanna qabdu san ilma kennitiif. Duunanis kaa'amamuun teenye gara waggaa tokkootii fi ji'a ja'aatti natti fakkaate nan ishee wajjinas taa'e. Bakka ishiin duute ishumatti awwaalee ishumatti waan hundumaa danda'e ani wanna 5 saantibii wannan baasee hin qabu. Ishumatti awwaalee Odonis ishee wajjin ishii astaamamaa jiru ishiin immoo amiroon ishii xinnoo tuqameerayyuu. Bakka ani waggaan dhufu harki kiyyas fayyaadha. Fayyaan qaba. Tana bichaadha gizee sana dhukkubu ixii kana bichaadha. Inni immoo gizee sana kan tana dhukkubu. Amma asumatti odoon ishee wajjin tangalaatta'u halkan bantee nan baay'etti sa'aatiif sa'aatii malee ishee wajjin taaggala nan hin iyyiti. Gizee kana nan baa waggaa jettu ani immoo ishii qabee tana ishee wajjin hoon taaggalu hin iyyiti na dabaddabdeetti. Ibiddi na gubee maalidha maanti shodeetti. Amma bakka ishee wajjin odoon taaggalu anis lakkafame sitti. Lakkafame kinoo harka fayyaa fudhee dhufee harki tokkichi shibaana yaalaa ta'ee asitti quccadee taa'ee hafee duraan hojjedheetuma bulaayyuu anis humna kiyyaa. Amma hojjedhee nyaachuus hin danda'u. Amma eenyu sin gargaara sinoo? Ishumatu na danda'eera ammas. Isinis jechuudha. Ishuma amma ani garuu sa'aatii kanaan hojjedhee nyaachuun natti jiraayyuu. As taa'uun qismii kiyya na cabsee jira.
hojjedhadhee immoo akkan hin bulle rakkadheetan jira. Andanya kanus na dhukkuba. Hulatanya ija harka fayyaa fudhee dhufee tashibaa ta'e. Harki tokkichi maal hojjeta? Ishumatu na qarqaaraa jira, ishuman na qallafaa jira. Akka hiyyummaa kiyyaatitti immoo gara ishiitiin haadha naa taatetti jechuu nan danda'a waaqa wajjiniin. Ani garuu karaa waaqatiin kobaason ta'ugaan taa'u galgalas ta'ee beetaskaana hoggaan jiru fayyaa ishii godhii daa'ima ishee hojii fayyaa ishii godhii har'aan na dhalche nagatee namarraa dhaladhee akka namarraa hin dhalanne ta'ee as keessa taa'ee biyyan dhaladhe keessatti biyyan guddadhe keessatti dheetanan garaadhaan ishee eebbisa akka namaa san kana dhee naasa'u. jechuun akkamitti dhuftan gara kanaa? Duraan wotaaddarnati achi nooreeti achitti biyya kiyya jedheeti deebi'ee obboleechaallee dhumee jira namallee dhumee jira karaa keechaa jedhee taa'ee nan bu'ee qoloo tamaarii arganne isaa ijoolleetti fidee asuma iseetu biraatti naa geecha. Nyaanna sireellee naa bitanii firaashillee ispoonjii naa bitanii achitti uffatanii nyaanna galata rabbii jenneet hin eebbisna. Egaa akka ammalaalletti namoonni bakka adda addaatti kufanii turan kan nu kaaste haadha keenya jedhanii egaa singalatoofachaa singalateessaa jiru. Akka laallettis manni ijaarameetiniin namoonni achi jiraatanii akka qarqaaraman taasisaa jirtu. Mee maaltu kanatti sin kakaase? Maaltu kanatti na kakaasitiiti. Akaakayyuun kiyya Alaqaarii hiyyeessi madaa waaqati. Madaa waaqaa hootuqan waaqa hin dhukkuba adaraa. Hiyyeessan baddalinaa jedhan hoggaa nu barsiisan ijoollummaatti. Handaawitiin adeemsise isaanii anna guddise isaanii. Achumaan ani dhufee bakka kanatti jiru kiyya jiraachuu hoggaan qabu. Hoggaa qorrarra ta'an, hoggaa roobarra ta'an, hoggaa beelaan galgala galeeta yaa Waaqayyo ani mana o'aa kanarra faa isaan maaliifi isaan umteertami maaloo akkam godhu jedheetan waaqa kadhachaa jirayyu. Oduman akkas jedhu baay'ee rakkachaa jiranii gaafin beetaskaana dhaquudha halkan hoggaan ka'ee deemu bishaan jala yaa'etti gondaan itti timee ijaan qaban namni sadii in iyyan. Achumaan namni tokko aggaxaaminaa dhufee isaa wajjin baasnee harkisnee wayaa biraatti qayyarree manatti galchinee bakka waan manguudhu wallaalee ijaaruufitti hin qabu hiyyeetti dhoggaa sanumaan qabu. Maalin godhee deedu mana nuu intalli too wicciidhaa dhufte. Kanaadaa jirti. Mee haadhatoo waan adda addaa waan sii godhu waa tokkollee siifan godha daarallee sii godha beenuu Addis Ababaa deemna anaan jettee na bira dhufte. Ani homaa naan godhina homaa keessan hin barbaadu. Hanan tacannaqu kana jira. Mee kana waa tokko naa godhaa hin jedheen. Achumaan bakka ammaa hodhu jettee kuma jahanatti kennite isaan mukaa fi shawaa dhagaacha bubusee tanan achumaan Addis Ababaa geechee kuma 20 naa ergite. Bakka ani achumaan beeta kiristaanaa amma malkachaa galcheetan abuna Qawusxoositti simadhee tanan lafa naa kennanii lafa sanirratti isaanis sodoon jalu ijoolleenis intalli guddittiin akka kuma 26 naa kennite. Lafa isa argattan? Taabota maaramiitti sabakaa gubaa'een naa kenne. Lafa maaramiitti irrattan ijaare. Isaan akkanti gargaarsa naa godhaa kanaas sabeera jennaaniin lafa naa kennani. Innaa booda bakka mana isaanii ijoolleen namni akka argitu kana zirzirii san irratti sunis na raddee mana san jammaree ijaaree isaan galche. Isaan galchee isaanii achi mukaa waan qaanqoo isaanii akkaman godhee doo waaqatti bu'unnoo hedduu tacannaqu booda akkuma isin jedhe kana namni isaanaa beeku kophaa kiyya akkaman godhaa namni beekee naa qarqaaru jedheetan shaayii bunnaa godheetan Bisuu Abuna Qawusxoosis waamee namas adda addaa waamee nama katamaa kanaatis waamee yaa waan dhufee isaanis naa dhufanii barakata naa godhanii tsalootii naa godhanii isaanii achitti amma taatisan caarataas maalis jedhanii qallaba waggaa tokko isaan biraa hin argadhe. Isaanii achi immoo mucayyoon tiyya Kaanaadaa jirtu sun waggaadhaan qallaba isaanii yaaddee innatu danda'a waan kaan adda addaa ni jette. Isaanii achi namni adda addaa ayyaan waggaattis Maayoletta Sillaasee Waddeessoo Yohaannis jiranii isaan tokkicha daara isaanii mul'uu dhaabaasanii
Wayzaroo Taafarraa waan jedhaniin ganna nuurumaa waan barbaachisu na gargaaranii Wayzaroo Maariyaa Kabbada Kiristannaallee Ameerikaanii jirti. Kiristannaallee asitti daggasinaa nyaachisti isaanii biratti kiristannaa godhee fi farankaafeen immoo waan adda addaa godheettee ganzabanaa ergitee na gargaartee Atoo Masfanaa Barraa buleettiin biyya Ameerikaanii jirti. Ishinis irdaataa tokkos daara wayaa bibbitee fi eegas waggaadhaan isin ergiti baranas ergitee isaan gargaarteerti. Atoo Geetaachoo Galaan barana waa tokko waan xiqqoo na qarqaareera. Wayzaroo Fireewoot Alammaa firaashii 10 fi naxalaa 11 birdi libsiif kutee firtii tokko. Atoo Taaddasa Xilaahun gisee adda addaa ayyaana waggaadhaa hoolaa hin qalaafiyyuu. Atoo Abii Taamiraat ammarraatittuu hoolaa qalaafiitii jira ayyaana waggaan hoo dhufee ayyaana waggaa yaadataniitti erganiif hoolaa bitee san qalaaf. Maabartanyoonni Madaanaalamii jiran Addis Ababaa Waashaa Mikaa'elitti aan dhugan anis isaan faanan jira. Isaanumtuu kana bootaa kanarra gahaniit arganiit tokko ansoolaa fuudhanii waan saamunaa waan adda addaa fuudhanii qofa na qarqaaranii. Taamiraat Geetaachoo gisee baay'ee wanna rakkadheetti dhufee na qarqaara. Sani achitti Xilaahun Lammaan jedhamu firaashii 20 fi birrii libsii 20 naa fuudhee dhufee san irratti birrii naa kennee deemee birrii naa kennee saniin mana addisii kana ijaaruu jalqabe. Itti dhibbateera xinnoo itti babal'atu mana baasisoo jiraateen galchine innitti mana itti ijaaruu jalqabe. Sani achi gisee isaan na duraa du'anii gisee rakkadhe maabarri Gwaatsiyoon fataata dambitti naa fattaanii holloo naa qochiisanii na gargaaraniit na awwaalanii anis taskaaras baasee hundumaa godhee akkuma haadhaaf abbaa kootitti ammarraatittuu qurbaan isaanii nan as qorraba ammarraatitti namni 8 na jalaa du'eera. Sani achi sanbattamaaronni gibbiyaa tsadda'uudhaan wayaa isaanii miiccuudhaan na gargaaran. Amma immoo maabartanyoonni Abuna Habta Maariyaamii fi Baggoo Adiraagii dirijjitoonni sanban lamatti dhufanii wayaa isaanii miicanii waan adda addaa na qarqaarani. Meegaa hammam baay'atu baay'inni isaanii hammamidha namoonni? Ammaan jiran 18. Duraan baay'ee dhayyoo namni 8 jalaa du'eera. Ammaan jiran 18 waan manni dhibbaa ta'eefis itti dabaluu hanqadheetan sun jedhee taa'e. Mana addisii kana waggaan ijaaru siree sibiilaa intalatiyyatu siree 18 hojjechiisisteet galchiteef kenniteef. Isa siree qabanii firaashii adda addaa inni dhufaa fi warri kun oduu isaan hin qabatin dura warra kaan itti dabaluun nama cinqaadheetan bootaanis itti dhibbateera. Amma manni kun ijaaramee raawwatutti nama 18 jira. Mee ulaagaa maaliitiin dhufanii isin biratti ani isin fudhattanii simattanii keessummeessitan maaloo ta'anidha? Namoota akkamiiti? Warra ija hin qabne, warra humna qabaatanii hin hojjenne, warra xeenaa hin qabne, warra lafarra foqoqu. Namni isaan radda waan hin jiraanne dhalanii dhalli isaanii jalaa du'e kaan immoo isaan gatanii abbaa dhabanii to'e bakka seenanaan dhaban kaan immoo nama dhala hin qabne. Kanan isaan gargaara. Beeta kiristaanaa hin kaasee bakkuma achitti akkuma siin jedheetti galaana nyaatee aduun irra bulee oolee roobni irra bulee tasaqaayyaan iyyuu walitti qabeetan isaan walitti fudhadhee isaan xumuruu barbaade. Mee haala addaatiin immoo namoonni asitti footoo ilaalaan jira. Footoo namoota asitti qarqaaramaa jiraniiti fakkaata footoon as jiru. Haala addaatiin garuu footoon inni kun adda fakkaata. Seenaa addaas kan qabu fakkaata footoo kana. Maalidha mee nama kana haala kamiin kaastanii eenyudha isaan akkamiin argitan? Inni immoo hojjetaa katamaa kanaa beekamaadha iyyuu obbo Saffii Tabaala. Achi karaa waaqaa waan inni ta'e hin beeku dhukkubsatee haadha hin qabu fira hin qabu karaa irratti gatamee ijoolleen katamaa kanaa fuudhanii to'ee beeta kiristaanatti sagatan. Beeta kiristaanni garuu waa hunda taqabbalanii waan irra rafu waan adda addaan godhanii fi waan qoonqoo isaan immoo ammanaan jiruutti jedheetan qoonqoo isaa danda'eetan waggaa 28 taa'ee waggaa 28tti barreen gaddaa boqate. Waggaa 28 guutuu qoonqoo isaa dandeessanis? Anumatu danda'a jechuudha. Eega qarqaarsa kana eegaltanii waggaa meeqa guute? 2006. Aanan manatti isaan galche. Aanan ijaarsa jalqabee garuu 2004 qabee amma 5tti
Inuman xaarayyuu kaa walitti namaan dhufu baay'ee waggaa lama jalaa fixee utuman hunduu jedhu. Mee namni kun bakka taa'anii ka'uu hin danda'anii socho'uu hin danda'anii jedhama. Nyaatummoon dhugummoo akkamiin jiraatu akkamiin namni isaan gargaaramu maalidha? Nyaanni dhugaatiin jira garuu ofii immoo socho'uu hin danda'anii namni nyaatu namni dhugummoo bobba'uun jira. Mee haala kamiin fayyadamu akkamitti? Warruma jirtiyyuu miitiin takka warruman xooru kana keessa isheenis sanbattamaaronni kunis mi'a isaaniitis miiccanii ganama waggaa taabota dhufan jalaa fuudhanii gatanii baay'ee jiran isaan. Sanbattamaaronni baay'ee gargaarsa godhaniif. Mee egaa haala addaatiin immoo seenaan dhagahe tokko jira. Daa'imni waggaa 13 guutuu garaa haadhaa keessa turee dhalate wareegaan sinii kenname jedhama. Mee akkamidha seenaa kana mee bal'inaan nu ibsan? Ishee mucaan kana Yohaannis jedhama. Waggaa 13 garaa keessa na taa'e jette. Waggaa 13 guutuu garaatti baadhee tanan boodamee amaaramee kana nama gootee ona keessaa baaste taabotaati jirtu tan kenna agalgaa'ii kee haa ta'u jedhee tan tasaaleetti. Tasaalee ji'a lamatti dhalatee jette. Dhalatee waggaa 13 darbeet garaatti waggaa 13 baatte. Achi dhalatee dhalannaan immoo miilli isaatti sossoo harki isaatti sossoo waggaa meeqa guutuu waggaa 8 qabadhee tan xabala keessas maal keessas tan karaattatee naa dhaabbachuu qabeetti. Dhaabbatee inni deemuu qabnaan silata koonan galchee dheetan Waatsiyoon eessa jedheetan gaafachaati fuudhee dhufeetti. Nama eessaati? Qeerramsa jedhan kuyyuudha achi. Fuutee dhuftee taabotatti fuutee dhuftee achitti namni ishiin agarree amma waan guutuu wallaallan bakka naani xooruu kanatti isa fudhattee dhayxee achi isa goote. Na akkatti daa'ima fuuteesti gatteeniitiin takka naan jennaan dhaqe. Kan dhaqu akkasittan isaa argee bakka dhisi maaramiidhaaf fuutee maaramiidhaan nan guddisaaf jedheetan harkaa fuudhee guddisaa jira ammoo waggaa arfaffaasaati. Akkamidha nageenyi isaa fayyinni isaa akkamidha? Uumaan jedhu garuu guutuu miti uumaan jedhu. Yaa'u beeta kiristaana barachaati jira mangistiitis barachaati jira iyyuu uumaan jedhu. Mee warra maanguddoo warra dadhaban qofa moo daa'immanis wanti qarqaartan jira maali akkamiinis qarqaartu? Achi keessa daa'imni warri daa'ima qabu namni lama ijoollee lama qabaniyyuu ijoollee isaanii lamaan fudheetan asitti barsiisaafiti jira. Amma tokko kifilii 7 keessa jira tokko 3 keessa jira. An abbaa tokkooti ijoollee lamaan fudheetan as jiranii gargaaratiin jira. Mee asirratti immoo piroojeektii wayii dhallaalaa jira. Akkuma dura naa kaastan bara 2007 shaayii bunnaa taasiseen tananiin akka namoonni na qarqaaru gaafadheen ture jettanii namoonni isin qarqaaran asirratti tarreeffamaniitiin hin jiru. Warra jalqabaati. Asirratti baasiin isin baastanii 86,183 jedha. Kuni baasiin kun maali? Tole asirratti akka ilaallutti duubatti deebineetiin kaasna. Propozaala bara 2007 qophaa'edha natti fakkaata kuni. Asirratti mana ijaarsaa fi wanta kana wal qabatee birrii 86,113 baasii akka taasistanii ibsameetiin jira. Kuni maali baasii maaliiti? Baasisaa muka bitee tanan biyyee bitee tanan ashawaa dhagaa bitee tanan mismaara qorqorroo bitee gatii harkaa godhetan maal siin jedhu hojjetaadha kaffalee tanan qallaba isaanii barasan jedheetan kan hundumaa dandeetti. Mee baasii gaa kun kan bara 2007ti baasiin 83 fi 86 2,500 jalqabeeti. 2,500 jalqabeeti baasii baasaa turtanii. Kuni garuu kan 2007 86,183 kaffaltaniitu. Amma waggaadhaan baasiin keessan meeqadha? Amma qallaba garuu akka kuntaala 17 akkana waggaatti nan fixanii. Maagadoon jira, zayitiin jira, hunduun jira akka 70,80 nan baasa. Kana hundumaa mucayyoo wucii jirtu santu danda'a. Nyaataaf jecha. Nyaataaf.
Kan biraa immoo uffanni jira. Meeshaaleen qulqullinaa jiru. Namoonni qarqaran immoo jiru miindaa jirani kin warran duratti maqaa sii dhiyeessuun na gargaarati jirani. Garuu ani jammaree waa inni itti dabalee mee qofa namni tokko namni garaannee na qarqaarati jira. Mee amma waamicha maal dabarsitu namoota sagantaa kana ilaalaniif? Egaa baasii akkanatti baasaa jirtu. Egaa umuriin keessanis yeroo laallu maanguddoodha isinis dadhabaa jirtu. Ijoollee immoo karaa cinaan akka guddisaa jirtanis nu ibsatanii jirtu. Ijoolleen kun immoo ganaa yeroo guddachaa deeman baasiin isaan gaafatan dabalaa deema. Yuunivarsiitii galuudhaan jira, hojii barbaachuun jira, baasiin dabalaa deema. Mee namoonni gaa kufaniitis immoo karra maaramiirra ammas illee bakka ciisichaa kan hin arganne kan mana hin arganne ilaalaa turre. Kunis immoo yaada keessaniin akka bakki isinii mijatee isaaniinis manatti galchitanii akka fedha qabdan nu kaastanii jirtu. Namoota sagantaa kana ilaalaniin maal jettu, maal gaafattu, maal gorsitu, dhaamsa maal dabarsitu? Yaadni kiyya akkasii amma lagiseedha mukaanan ijaaree biyyeedhaan ijaaree bishaanti seenati jira. Waan keessaati isaan eegamee miti waggaa isaan isaan kaasuu kiyya malee xiraatii isaan eegne. Kanaafuu odoo manni zamanaa inni ijaaramee fi garuu hin ulfaata. Odoo akkasitti ijaaramee fi ani garuu namni fi mukni hin cabaa ani zalaalamiin nuuru wanni kun qaamii to'ii warra kanaa qaamii wanni ittiin tadaaddaran qabaatanii to'ii mana gameessa argatanii bakka ciisan xidaatiidhaan ta'ee odoo zamanaadhaan ijaaramee fi to'ii wanni hundumtuu adda addaa hikimannaanis jira wanni baay'eetu jira inni hundumtuu tamaallee fi odoo jiraatan dasneedha. Warra siichaadha. Namoota bakka biraa jiraataniif dhukkubsattoonni rakkattoonni bakka adda addaa jiru. Odoo kun babal'atee garuu isaanis fudhannaka. Waan babal'achuu diduu fi aqmii keenya ol ta'eeti malee arguu dhiisee tananii miti. Mee namoota amma fakkeenyaaf kuni Gwaatsiyoonidha bakka amma jiraannu kuni Finfinnee keessas Naazireet yookaan Amboo yookaan bakka biraa namoonni jiraatan abbootiin qabeenyaa jiru. Akkasumas immoo bakkoota kana namooti harka qalleeyyiin dhukkubsattoonni nama isaan qarqaaru hin qabne jimmoo jiru. Kanaafuu namoota abbootii qabeenyaa naannoo sana jiraniif ergaa maal dabarsitu? Ergaanan dabarsu ani odoon omaan qabaatinan walitti isaan qabee sassaabe ani ayyaanni isaaniitu guddaadha. Ani ofii kiyyaa mana jigaa keessa taa'etan hunduu beekanii kin warri kun mana jigaa keessa taa'etan isaaniif ani iyyuu anan xaaru. Gini waa inni galanni isaa gawaanis kinu waaqati ijaaree ijoollee xiyyaa wajjin ofii kiyyaafis kan ijaaree galee isaanis nan jiraachisa. Odoo nam tokkos nam lamas kaasanii gargaaran waa inni isaaniitu isaan gargaara. Ofii nyaatanii to'ii, ofii uffatanii to'ii, warri sun qorrarra waggaa bulu, roobarra waggaa bulu, garaan odoo jabaachuu baatee odoo hundumaa keenya foon keenyadhaan odoo assabanii lafaa kaasan dasneedha. Dhaamsa siin dabarsitan kanadha. Egaa daawwattoota keenya akkuma turtii haadha keenya addee Ribqaa fa'aa wajjiniin taasisneen isaan umurii dadhabaa kanaan rakkattoota harka qalleeyyoota qarqaaraa jiru. Qophii keenya keessummaa dilbataa godina Shawaa Kaabaa aanaa warra Jaarsoo magaalaa Gwaatsiyoon mana addee Ribqaatti gaggeessinee turre haala kanaan xumurreetiniin jirra. Egaa jireenya addee Ribqaa irraatii barumsa guddaa akka argattan abdii keenyadha. Nutis egaa naannoo keenya nu bira ollaa keenya dadhabdoonni harka qalleeyyoonni dhukkubsattoonni baay'eetu argamu. Egaa isaan akkuma seenaa isaanii irraa dhageessanitti otoo homaan qabaatiin mana jigaa keessa taa'aniitinidha kan warra kufan kaasaa turan. Nuti immoo har'a mana gurguddaa mana bareedaa keessa jiraachaa jirra. Nyaata filanneetiin nyaachaa jirra garuu han nyaatan dhabanii han dhugan dhabanii ganna kanaan roobni akka irraan gadi roobe ollolaan akka jalaan olitti burqee kan gadadoodhaan jiraachaa jiran naannoo keenyatti argamu. Nutis egaa warra dadhaban kaasnee warra kufan ol qabneetiin warra beela'aniif laannee warra dheebotanis obaasneetiin warra uffata dhabanii daara baasneetiin mootummaasaa akka argannu akka hundi keenyi laphee gaariitti deebinu waamicha keenyadha. Jireenya addee Ribqaa irraatii barumsa guddaa akka argattan ni abdanna. Qophii keenya warra hafan wajjiniin nu waliin turaa isiniin jecha qophii keenya keessummaa dilbataa kanumaan raawwannee jirra. Galatooma isiniin jenna.